Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashama, akkam jirtan hordoftoota chaanala keenya? Hundi keessan baga nagaan dhuftan isin jechaa, daawwattoota keenya, har'aan tanas barnoota takkan isin agarsiisuu fi daawwattoota keenya, thumbnailii yuutuubii yoo immoo suuraa viidiyoo gubbaa kaawwatan, warroonni chaanala yuutuubii qabdanuu fi warri chaanala yuutuubii ganaa banachuu deemtanullee, haaroo warri taatan, warri banattanii qabdanullee, akkaataa YouTube thumbnailii appilikeeshinii takkatti fayyadamuudhaan wayin immoo appilikeeshinii lamatti fayyadamuudhaan YouTube thumbnailii akkamitti akka hojjechuu dandeenyu isin agarsiisa. Daawwattoota keenya, na waliin turaati. Hundi keessan bakka jirtanutti na hordofaa isin jaa. Daawwattoota keenya, chaanala kiyya immoo warroonni haarawaa taatan baga nagaan dhuftan isin jecha. Warroonni chaanala kanaaf haarawaa taatan subscribe godhaatii ol kan jettu kaawwadhaatii, warroonni immoo chaanala kanaaf beektanuu like, share gochuu hin irraanfatan isin jaa. Daawwattoota keenya, chaanala kiyya argachuudhaaf Abduu Jimmaa jettanii bakka kanatti hogguu tsaaftan, YouTube hogguu seentan, Abduu Jimmaa jettanii asirratti hogguu tsaaftan, daawwattoota keenya, na argattu. YouTube kiyya subscribe hin qabu. Warri afaan Oromootiin dhagaa jirtan hundi keessan subscribe naa xuxxan bira hin dabarfatinaan isin jaa. Daawwattoota keenya, bakka kana egaa okay gootanii Abduu Jimmaa kan jedhu jira. Kan egaa okay gootanii viidiyoo hedduullee kan hin gadhiisee jira, barnoota hedduu jira. Jala galtaniillee barnoota kana irraa fayyadamuu dandeessu. Bakka profileii kootii hogguu tuqxan, bakka profileii kootii hogguu tuqxan, daawwattoota keenya, YouTube chaanala koo jala isin galcha. Hundi keessan jala seentanii barnoota hedduu achi jala jiru barachuu dandeessu isiniin jaa. Daawwattoota koo, gabaabumatti chaanala kiyya subscribe naa godhaa, haarawaadha waan ta'eef, ganaa hin turre eega baname. Gabaabumatti barnoonni keenya har'aa ani isinii agarsiisuu dhufe, daawwattoota keenya, viidiyoo hogguu dalagda, warri chaanala yuutuubii qabdanu, viidiyoo hogguu dalagdanu, viidiyoo keessan thumbnailii isaa suuraa nama hawwatu. Amman tana gubbaa kanarraa suuraa wanni ta'e na cinqaa jira, shabaqaa dhabe malee. Akkasitti warroonni chaanala gurguddatee chaanala qaban, yuutuubii hedduu, subscribeii hedduu qaban, chaanala gurguddaa jechuudha. Warri akkasii amma thumbnailii babbareedaa gubbaa kaawwatanii, akkasumas gaa daawwattoota keenya, new hedduu itti argachuu dandeessan isin jedha. Daawwattoota keenya, thumbnailii gubbaa tsuufii adda addaa wal maktanii hogguu gubbaa kaawwattan new hedduu argachuu dandeessu. Namni osoo hin tuqin, osoo viidiyoo sana irra hin tuqin, osoo hin ilaalin irra hin kutu isiniin jedha. Thumbnailii kana akkamitti hojjechuu dandeenya isa jedhu daawwattoota keenya isin agarsiisa. መጀመሪያ YouTube chaanala dalaguudhaa fi viidiyoo hogguu hojjettanii kaatan yuutuubii gubbaa gadhiisuudhaa fi thumbnailii isin gaafata. Thumbnailii viidiyoo keessanii gubbaa kan keewwattan suuraa namaa ta'ee, waan barbaaddan, suuraa yoo barbaaddan, waan barbaaddan gubbaa kaawwachuudhaa fi akkaataa akka itti hojjetan appilikeeshinii akka itti fayyadameen isin agarsiisa. Na hordofaa isin jaa. Daawwattoota keenya, gabaabumatti appilikeeshina kana Play Storeii gubbaa ni argattu. Warroonni hin qabne, irra baay'een keessan ni qabdu jira. Pixel Lab kan jedhu kana, Pixel Lab jettanii appilikeeshina Play Storeii gubbaa guutsaaftan ni argattu. Downloadii eega godhattanii akkasitti fidee isinii baasa. Waan akka Gmailii isin hin gaafatu. Eega downloadii godhattanii akkanatti isinii baase, daawwattoota keenya, gubbaa kana irraa tuqaa sadeen ni jirti. Harka mirgaatti taante size image kan jedhu kana, image size kan jedhu kana okaytti gootu. Eega okaytti gootanii, thumbnailii hojjechuudhaa fi asirra mallattoo waan garagalte kana okaytti gootanii, YouTube thumbnail kan jedhu asirra ni jira, isaanii filattu. Achumaan okaytti gootu. Egaa akkasitti okay gootanii, daawwattoota keenya, jala kanaan colora yoo barbaaddan haala kanaan, fakkeenyaaf koo colora wal makaa jira hamman tana, asirra colora adii yoo barbaaddan akkana gootu. Colora adii yoo barbaaddan akkas adii filattanii, ammallee tuqaa sadeen tuqxanii, waan inni colora filadhee fi jijjiire, image size kan jedhu okay gootanii, YouTube thumbnail kan jedhu asirra irra kaawwattu. Egaa irra kaawwattanii okay gootanii, asirratti daawwattoota keenya, thumbnailii hojjechuudhaaf next kan jettu ni jirti. Next kana egaa okay tuqxanii, mallattoo next eeggatanii, mallattoo qalamii isin agarsiisa. Qalama kan filattu, fakkeenyaaf asirratti tsuufii takka, viidiyoo takka qopheessee haa jiraadhu. Viidiyoon kun akkaataa yuutuubii itti banatan yoo ta'e, akkaataa YouTube itti banatan, akkaataa yuutuubii itti banatan, yuutuubii itti banatanu jedhee haa tsaafu. Akkaataa yuutuubii itti banatanu jedhee haa tsaafu. Karaa sirrii ta'een haa jedhu. Karaa sirrii ta'een, akkaataa yuutuubii itti banatan karaa sirrii ta'een, karaa sirrii ta'een, karaa sirrii ta'een, karaa sirrii ta'een akkaataa itti banatan jedhee fakkeenyaaf haa tsaafu. Warroonni tsuufii bareedaa wanni chaanala isaanii gubbaa kaawwachaa jiru, barreeffama nama hawwatu, barreeffama colora adda addaatiin gubbaa sanarra akka kaawwataa jiru namoonni kanaan, daawwattoota keenya, appilikeeshina kana fayyadamtanii eega barreessanii kaatanii, bakka kana gubbaarra maal gootu? Ganjallaa kana qubee A tuqxu. Qubee A kan jiru eega tuqxanii, asirratti style kan jedhani jira. Style eega tuqxanii, browser kan jedhani jira. Browseriitti tuqxu. Achiin barreeffama kana haala kamiin barreeffama isin agarsiisa? Barreeffamee kan jiru kana takka ni filattu, kan barbaaddan, gurraacha ta'uu, adii ta'uu. An adii filadheen jira, isinillee. Background isaa adii eegan filadhee, bakka kanatti tsuufii kan koo kiyya colorallee gurraacha yookiin diimaa godhachuu qabdu, adiin adiirraa waan hin taaneef. Akkasumatti daawwattoota keenya, eega barreeffatanii kaatanii thumbnailii waan bareedaa hojjechuudhaa fi asirra qubee taa xiqqaadhaa fi size kan jedhu ni jirti. Jira kana achi dhooftanii size kan jedhu eega argatanii, barreeffama guddisuu barbaadamu xiqqeessuu barbaada isin jaa. Barreeffama kana akka guddatu barbaadan akkasitti, daawwattoota keenya, kan achi qabdu akka inni guddatu barbaadan akkasitti gageessanii right gootu. Ammallee daawwattoota keenya, barreeffama colorii isaanii jijjiirtu. Color kan jedhan, color kan jedhan ni jira. Color kan jedhan kana tuqxanii barreeffama colorii barbaadan ni gootu. Barreeffama barreessitan kana colora isaanii filattu. Diimaa haala barbaadan keessa jira, hundi isaayyuu samaawii, bicaa, colora barbaadan irra kaawwattu isin. Fakkeenyaaf takka irraa kaawwadhu, bicaa kana irraa kaawwadhu, right haa godhu. Ammallee backgroundii dudduuba barreeffamaa kan jiru jijjiiruudhaa fi asirratti kun background kan jedhan jira. Jala kanatti dhooftanii background kan jedhan ni argattu. Background eega filattanii, background kan jedhu eega filattanii, dudduuba barreeffama keessanii waan keessanuu thumbnailii bareedaa suuraa nama hawwatu YouTube channela gubbaa kaawwachuudhaaf asirratti viidiyoo waan barbaadan kaawwattu. Dudduuba barreeffama keessanii akkasitti dudduuba barreeffama diimaa, adii, gurraacha ofitan fakkeenyaaf kanaa kaawwadhu. Akkasitti daawwattoota keenya, kan eegan kaawwadhe right ni godha. Ammallee barreeffama biroo yoo feetan haala gurraacha ta'een barreessuudhaaf asirra ni tuqxanii barreeffama next kan jedhu fudhattanii. Akkasuma daawwattoota kan keenya, bakka iddoo kana eega tuqxanii, yoo footoo barbaadan next jettanii jirti. Yoo barreeffama barbaadan next jedhee jira. Yoo footoo barbaadan from gallery kan jedhu kana okay gootanii footoo barbaadan gubbaa karaa fiduu dandeessu. Ammas barreeffama haala biraatiin, colora biraatiin barreessuudhaaf next kan kana text kan jettu tuqxu. Mallattoo iddoo text eega tuqxanii, ammallee maal gootu? Mallattoo qalamii asirra jirtu kan tuqxu. Mallattoo qalamii ammas ni tuqxu. Eega tuqxanii, ammallee barreeffama colora gurraacha wayin adiidhaan amma akkaataa YouTubeitti baratan jedheen ture miti. Amman tana immoo kabiraatiin barreeffama haala biraa gootanii akkaataa YouTubeitti baratan Gmailii isaatii waliin jedhee isin agarsiisu. Gmailii isaa waliin, Gmailii isaa wajjin, Gmailii isaatii wajjin YouTubeii karaa sirriitiin akkaataa itti banatan jettanii gubbaa kana haala bareedaadhaan kaa'uu barbaadan, daawwattoota keenya, barreeffama colora adda addaatiin hamman tana kan isin agarsiisaa jiru barreeffama thumbnailii gubbaa kaawwachuudhaaf barreeffama colora adii feetan, gurraacha feetanuun style kan jiru kan ni tuqxu. Ammas bakka silaatti deebitanii ni tuqxu. Styleii eega tuqxanii, browserii ni filattu. Ammallee barreeffama hammaan tana tsaafnee kaane styleii inni itti sii dhufuu barbaadan asirratti kun hammaan takka filadhe, isin kafeetan ni filattu. Ammallee asirratti size kan jedhu ni jira. Barreeffama yookiin ni guddiftu sizeii galtanii yookiin ni xiqqeessitu. Sizeii akka gootanii xiqqeessuu barbaadan akkasitti harkiftu. Barreeffama amma bareedaa kana guddisuu barbaadan akkasitti harkiftanii guddisuu dandeessu. Isiniin jaa, daawwattoota keenya, right gootu. Wajjin achi kaatanii colora barreeffamaa kan jedhuu fi color kan jedhu kan okayitti gootu. Egaa okay gootanii, daawwattoota keenya, ammallee bakka kanatti barreeffama keessan colorii isaa jijjiiruu barbaadan gurraacha barbaadan, fakkeenyaaf asirratti samaawii, adii barbaadan, haala barbaadan jijjiiruu barbaadan achi irra kaawwattanii kaatanii barreeffama barreeffattan kana right gootu. Ammallee dudduuba barreeffamaa jijjiirachuu barbaadda, background kan jedhu ni jira asirra. Background ni bantu. Eega bantanii kaatanii, ganjallaa kana barreeffama hedduu jira. Adii ta'u, gurraacha ta'u, diimaa ta'u, kan irraa ta'u, barreeffama keessa jira, kan irraa ta'u isinti beeka. Akkasitti daawwattoota keenya, barreeffama barreessitan illee colora adda addaatiin ammallee ganjallaa kana tuqxanii next gootanii, asirra mallattoo ida'uu ni jirti. Mallattoo ida'uu kana harka bitaa akka jirtu irra tuqxanii barreeffama illee haala gurraachaatiin abbas haala bicaatiin ida'uu ni dandeessu. Jala kanatti haala barbaaddanii ida'uu dandeessu. Gallery keessan keessa settanii footoolee fudhachuudhaaf ida'uu eega tuqxanii, from gallery kan jedhu tuqxanii achi keessaallee suuraa takka fiduu ni dandeessanii. Suuraa takka kanuma ta'u ajaa'ibaa kan bareedaa kan thumbnailii keessanii fi bareedaa kan nama hawwatu akka fiduudhaaf akkasitti eega tuqxanii, gallery keessan keessa isin galchaa. Suuraa takka achirra geessitanii murtanii, gabaabumatti suuraa takka eega murtanii achi geessitanii, asirra bakka harka mirgaa tuqxanii gallery kan jiru ni jira. Gallery okay itti gootanii, galleryuma keessan keessaa suuraa filattu. Bakka screenshotii godhatanii yookiin YouTube gubbaarra wayin immoo suuraa download godhatan yookiin immoo suuraa kaameeraa keessanii kaawwatan sana, suuraa kaameeraa keessaniin kaatan sana murtaniituma, daawwattoota keenya, akkasumaan eega murtanii kaatanii gallery keessan keessa akkasitti isin fidaa miti. Tokkotti okay gootu. Ammallee okayitti gootanii thumbnail gubbaa geetanii suuraa nama hawwatu, suuraa bareedaa ogurra kaa'attan, viidiyoon channelli viidiyoo keessanii bakka kanatti illee 16:9 filattu. Eega suuraa filattee kaatanii 16:9 filattu, waan barbaaddan filattanii rightii gootu. Suuraan nuti murree kunoo asirra galchuu dandeessu. Suuraa kana guddisuu illee barbaadan akkasitti ni guddiftu. Xiqqeessuu barbaadan jala kana mallattoo isin agarsiisa. Jala kana xiqqeessuu ni barbaaddu. Yoo barbaadan ni guddiftu, yoo barbaadan ni xiqqeessitu. Suuraa kana yoo barbaadan akka itti guddifachuu dandeessu. Yoo barbaadan xiqqeeffachuu dandeessu haala barbaadanii. Ana ammaan tana waan isin agarsiisaa jiru jennaan. Silaa wal qixxeessee suuraa guddisee xiqqeessee isin agarsiisa. Ammaan tana thumbnailii hojjechuu hin barbaanne, isin agarsiisuuf. Warroonni suuraa nama hawwatu kan namaa irratti agartanii suuraa sana YouTube keessan gubbaa kaawwachuu wallaaltan, PixelLabii tokkitti fayyadamuudhaan suuraa kana YouTube chaanala keessan gubbaa barreeffama adda addaa irra kaawwachuu ni dandeessu isin jedha daawwattoota keenya. Akkasitti thumbnailii eega hojjettanii fixxanii kaatanii, gubbaa kanarra mallattoo intinaa ni jirti. Asirra eega tuqxanii, save as image kan jedhu kana okayitti gootanii gara qafoo keessanitti eega okayitti gootanii, akkas gara qafootti save godhattu. Kun asirratti save to gallery, gallery keessa eega isinii seene, akkasitti PixelLabii thumbnailii karaa gabaabaadhaan hojjechuu dandeessu isinii yaa daawwattu tokko. PixelLabii karaa gabaabaan akkasitti eega hojjettanii kaatanii, viidiyoo gadhiisuu namni hin beekne hin jiru. Hogguu dhaxxanii YouTube chaanala keessan gubbaa seentan, viidiyoo gadhiisi isiniin jedha. Viidiyoo gadhiisu isiniin jedha. Viidiyoo gadhiisuudhaaf hogguu kaatan, thumbnailii akkaataa itti kaawwatan namni hin beekne hin jiru. Karaa sirrii ta'een viidiyoo maxxansuu namni hin beekne hin jiru. Gabaabumatti barreeffama PixelLabii appilikeeshina kana fayyadamuudhaani, appilikeeshinii takkitti kana fayyadamuudhaani, barreeffama adda addaa viidiyoo keessan gubbaa kaawwattanii view hedduu argachuu ni dandeessu. Namoota isin ilaalanii fi namoota subscribe isin godhan akkasitti view hedduu argachuu ni dandeessu daawwattoota keenya isin jedha. Karaa view hedduu wayi like hedduu itti argatanu hedduudha daawwattoota keenya. Har'aan tana viidiyoo isinitti dhiyeessuuf appii takkatti fayyadamuudhaani akkamitti view hedduu wayi nama thumbnailii bareedaa hojjechuu dandeenya isa jedhuun isin agarsiiseen jira. Viidiyoo kana dhaggeeffadhaati sirriitti hundi keessan dhaggeeffadhaa fixaatii. YouTube thumbnailii akkaataa itti hojjetan nama hin kadhattanuu daawwattoota keenya. Sirriitti dhaggeeffadhaatii irraa fayyadamaa isin jaa daawwattoota keenya. Barnoonni keenya har'aa asumatti dhaabataa. Chaanala kana eega dhaggeeffatanii kaatanii, viidiyoon kan koo yoo isinitti tole like gochuu hin irraanfatina. Chaanala kiyya immoo subscribe godhachuu hin irraanfatina. Viidiyoo lammataatiin hanga walitti deemnutti nagaan naa tura.